Indiamo nama faana benne kana nama benne faana deema nama Bakka nuuri adda bakka deemu waqaa kan barbaadina bakka deema. Bakka galatoomaa iyyuu naaf fiduu keessanii bakka naaf fiddan. Bakka deemaa iyyuu. Ayyee wallaallatan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota maammeetii hundi keessanuu bakka naaf jiraattan isin jecha. Ammallee naaf jiraadhaa. Idmee hagamii isin eebbisu idmee dhuma hin qabne jechuuf ka dhuma hin qabne illee xuruu miti. Naa jiraadhaa haguma rabbiin isin jiraachise. Hundi keessanii warroonni naaf yaaddanii warroonni naaf jecha cannaqamaa turtanillee wallaahi har'a illee jira kun alhamdulillah rabbiin galannaa ga'u as geennee jirra. Ramadaan illee oofnee Ramadaan illee 11 akkasii rabbiin galannaa haa ga'u. Alhamdulillah ka dhufuun illee nu haa ga'u ka baranaa illee ittiin nu ga'e kun har'a geenne. Akkasanii har'a maal qabattee maaliin nu dhuftee jettanii gugguutiin na eeguu dandeettanii baay'een keessan bexaam itti dhufiitii kiyyatti hin gammaddan jedhee yaada. Viidiyoo isin waraabutti illee hin gammaddanii. Har'a viidiyoo kana viidiyoo dhossaa isin waraabaa jira. Viidiyoo dhokatee waraabamuu jechuudha. Maaliif hoo jettan viidiyoo dhossaa illee maaliif nu waraabda jechuu dandeettanii baay'inni keessanii. Viidiyoo dhossaa wanni isin waraabaa jiruuf akkuma beekamu urjiin xiyya jechuudha. Samuun waan adeemaa ture, waan deemsisaa ture, waan ammoo isinillee dhagaa turte, waan isin hundinuyyuu argaa turtan jechuudha. Akkuma beekamu anillee haasaan namoota baay'ee hojii taasisa keessatti waa baay'ee dubbadheera yuutuubii kiyya irratti jechuudha. Akkasuma har'a ammoo bifa adda ta'een asitti nama na affeere an ammoo viidiyoo dhossaa isin waraabaa jira. Namoonni asitti na affeeran ammoo dhufaa jiran jechuudha. As Filooratti na affeeranii kun hoteela Filooraa jedhama. Annaa maaliif akka na affeeran maal yaadaniitiin akka na affeeran illee hin beekne warroonni na affeere ammoo diiyaaspooraa urjii fuudhuuf deemu jedhanii tokko ammoo obboleessuma urjiitti naa bilbilee yuuka gaafa anaaf bulchatti utaalee maal jedhe tokko isaa fi diiyaaspooraa urjii fuudhetu urjii kennaniiftu akka badaa maammi mana agarsiisan malee jedhadhan yoo dhufe maal akka na godhu hin beeku. Hin sodaanne anillee ishee mi'atummaa nuyyuu koottu jedheeni akkasuma kuno Filooratti eegaa jira jechuudha. Filooraa dhaabbadhee eegaa jira. Diiyaasporichi dhufaa jira naan jedhee mee yoo inni dhufe maal akka inni jedhu abboo wayi nu dhudhaanii ree nullee nama lamaan jirra. Sodaatiif fudhannee gallaani. Hin sodaannu maaliif sodaanna silaallee osoo ati na bira jirtu sodaadhu macee ጓደኛ kiyya ka dhugaati kun ka akka Mustafaa saniif fa'aallee miti ka akka innaa Muktaar fa'aa saniif miti. Na dura nama du'u na dura hin duutu garuu na dura hin duutu. Akkaataa ilaallaa qofa. Akkasii Bakka du'aa sani akkaataa ilaallaa. kanaaf diiyaasporonni dhufaa jirraa jedhanii haa dhufanii. Innaa dhufanillee wanni jarri gootu hin jirtu. Homaa wanni nu godhan hin jiranii. Homaa fidanii. Kanaaf eeguun keenya dirqamuma. Viidiyoo keenya immoo kaameraa akka waraabaa jiru ittiin himnu jechuudha. Dhossaadhaani yoo nu tumanillee uummanni akka nu arguuf dhugaan keenya akka nu ba'uuf akkuma beekamu kunoo asitti isaan eegaa jirraa. Aga dhufaniif hordoftoota keenya nu faana ta'an nu hordofaa isiniin jenna. Har'a yookaan asumaan urjiyyuu fudhadhee galuu danda'an beekamu. Inshaallah yoo rabbi jedhe soomaan jirrallee akkasanii isiniin jenna. Nagama irra dhuftanii nagama na barbaaddanii Maali rakkisaa tochaa dhageenya? Maamilli rakkisaa tochaa dhageenya dhaadatta. Dhaadatta. Maa saniif mucattiilee fiddanii dhuftaniillee abboo galatuma wallaahi anu nama barbaadu naaf fiddanii dhuftanii. Akka barbaadummaa beekna. Akka barbaaduma beekna. Garuu urjiin ammaa fi heerumteerti beekta. Jaarsa argatanii jiranii waan dhumatee jira. Isaan bilaash maxaaraadha. Maa bilaash xaararee waa rabbi jedhe isin tudhe malee waa rabbi jedhe. Rabbi keessa jiraannaan taatee jira. Isin gaafuma taatee jettanii maal gootanii onnootte. Maatii kennatee jira. Amma maa na barbaadan isintu na barbaadee dhufe. Ani isin hin barbaanne. Wanni si barbaanneef isa dhumaa sitti muudhaaf. Maal na himtan? Dhaadannoo dhaadattu kana. Hin buttaallee dhageenyeef. Hin butattee dhaadattu. Maarree maal? Kanaaf dhaadachuu kan kee kana akka bakkatti gootuuf.
abboon dhageetta wanta akkasii himu nuure wanta akkasii himu si kabajalli si jaaladhalli maaliif wannan si kabajee si jaaladheef illee namni ufafoo walan bifataatuma deemu wayya naallee kennitan akkuma jettan diyaaspooricha dhufuu eda jettanii ganaa dhufiitii isaatu quban qabneef haasoftan haganaa yoo sana dhaabbatee haaseef waan si kabajee aniyyuu namni amma ufafoo walan bifatee irra gaariif sitti haasaa jira jechuudha. Kanaaf har'atti waan taraaf jecha waan badaas hin jedhe hin ta'u. Kanaaf isinillee achumatti narraa gora haga kennitaniif yookaan urjiilleen heerumtee jettutti haga isiilleen deemteetiin akkuma isin jettan sani wanni ta'e ta'utti yoo nurraa wanni hojjetan irra gaarii natti fakkaata. Haganaas kabajee safaan haasee malee wanni ati gochaa jirtu wanni ati gurra kan kee dhagaa jirru waan kanaa oliiti. Galee kanaaf kana booda inni argateera kanuma. Na dhaggeeffatu siif inni maal? Inni maal? Maal keessa? Soddaa kenna. Soddaa kenna. Maa yoom ni kaayitanii? Ni kaayiluma maal tafere? Jaarsummaa argatee jira. Birri kennee jira. Diyaaspooraan jedhamu madaa kana? Jaan Ameerikaa irraa dhufe. Diyaaspoorichi indoom kanaadha. Kana. Ana dhaggeeffatu gaammaati laal. Ani jilba Oromootiin ergadhee jaarsi mana seenee intala naaf kennanii jiranii guyyaan cidhaas naaf qabamee jira. Har'arraa kaastee akkanarraa gabaabbattuuf. Kanaafin waardingi si kennuufi dhufeen si galee intalollee maatii isaa naa heeyyamanii naaf heeruma bisheelleen heeyyamamtu taatee waan argamtee jirtuuf akkanarraa dhaabbatu. Maa dhuftarree egaa akkas ta'e na bira indoom maaltu isin bira? Atumaan kun eenyu haala kanaan biyya darartu jechuun arguufi dhufeen. Na barbaada na arguuf gurraachuma kun alhamdulillah. Si kaawwan iddoo sirrii kutaa jira. Na sodaachisuu deemaa. Soomanaan jira malee daarattiin si makaasitti. Na sodaachisuu waan barbaadu gochuu hin danda'an. Na sodaachisuu dhufteeyyu. Si sodaachisuuf himtu waan jiru sitti maatiin jira waan jiru hakuma jiru sitti himuuf jira. Soomaan hin jirtu ree maa daaddattaree Soomanaan jira galgala kootushi. Silaa waan si godhu Yoo dhugaan dhiira taate yoo dhugaan indoom wannoo ittiin atumuu barbaaddan galgala maan dhufu. Dudduqa dhukooti. Ani sirratti harkan kaasu waan godhuu qabu nan beekama. Dhaadachuu maaltu fide Mahamman? Diyaaspoora birrii waan qabduuf bichaallee barbaadna akkana si godhu hin jiru. Waan fedhe gochuu hin danda'a. Birrii waan qabduuf hookaa waa wannoo jechuudha. Of course waan fedhe gochuu hin danda'a. Dhiisa. Si galee? Maame kana booda waan hingi sadumaachu. Safara mucayyoo sanaa geettee tarkaanfii asirra fudhadhu hin beektu. Safara mi'atti tanaa. Ani bar nuuree si jechuudha. Addaa soomaa fi Afgaanistaan haasa'e dhaabate. Jechuudha. Sababaa soomaa. Malee haasaan hin barbaachisu. Galee kun isa dhumaati. Kana booda maqaa urjii jedhamu dhooftee waan sirratti dhufuuf hin gaafatamu. Kanaan na sodaachisuu hin dandeessu. Sodaachisaa miti. Kanaan na sodaachisuu hin dandeessu. Yoomillee taanaan sodaa akkanaa kana keessa hin jiru beektaan. Yoomillee dammoo isin hin sodaatu. Maaliif seetan? Isin maan yoo urjiin dhugaan nan barbaanne yoo urjiin isin barbaadu jette akkuma jettan deema. Isinillee as gaddaduu hin danda'u. Garuu immoo akka jettan kana Isin barbaadu kan jiru baramu. Isin barbaadu. isinillee fedhuma isii malee fuutanii fedhuma isii malee ammallee harkistanii fiddanii Asii akka hin taane maaliif? maa hin beekan isinillee yookaan afaan baattee yookaan isaaf jechuullee baattu amma diyaaspoorichuma kana birrii barbaadaniiti malee wanni kennitaniif isin eessa isa beektu. Birrii miti dhaggeeffadhu maatii xamanee isheenis na xamantee na jaallattee nan jaalladhee amma abboo akkanuma ani bar wanni nagarra beekta ani bar maal akka ta'e na dhibe bar akkanuma maaliif ta'u jette. Siyaa kennanii dura fudhadhuu iyyuu bakka mee. Oi maami. Oi. Isaanillee atillee isa barattuu dhufteemi. Dura waliin beektanii isa eenyummaan hojii. kun eenyu arguuf hin dhufe maaliin baradha kun ana wajji waliin madaa Oromoo saayif. Isinillee bar dhageeffadhaa jira gammaa osoo waan dubbatin jechuudha. Andammoo hiriyaa isaati. Urjii wajjinillee akkam akka turan ni beekan. Yommuu ta'u hadda si arge. Isatu isaan xiqqoo isii wal baruu wal beekuu dandeenya kana dura beekta. Amma sana sun taane isii gaafatteetini. Isiidhaan dura rileeshinii yoo qabaatan akkasitti itti deemta malee bar lolaawwan dhufu hin jiru. Isiillee ati lolteetini boru nuti akka deemu akka jilba Oromootti deemna. Kallattiin ishee faana haasoo osoo hin taane maatii bira dhaqnee maatiin ishee itti amananii naa kennan. Siif kenneera intala keetii guyyaa ayyaana qabadhu siif godha naan jedhanii jiran. Kanaafuu ani yeroo gabaabaallee waan hin qabuuf yeroo as dhiyoo keessatti cidha kiyya godheetiin gara biyya deemuu barbaada jechaadha. Eegasuu maaltu as nu fidee maaltu isa bira si fideetiniin isa wajjin si qaasuu si geessare moo jaarsa lammaffaa haa taanu kuma. Isin amma nu dhagaa. Maaf nu waamta achumatti hin fixattu. Achumatti fixu jirba Oromootiin deemta. Na baruuyyuu maaliif si barbaachisa? Eenyu isinummaan Nu kana kun akkuma nu agartee miree bakka adeemu. Nu agartee mi? hin deemnu. Safara irratti wanni haasamaa yoo waan gurraa namatti hin tolle si galee. Wanni safaratti haasamu. Wanni haasamaa. Haasamu ka bakka Mucaan kana dhaga'ee dhufe eenyuun akkana biyya godhu jedhee. namaami innillee namaami ana na sodaachisuu hin danda'u isallee yoo ta'e. Sodaachisaa nuti barsiisti maal jirraa? Sodaachisa malee kun safara isiin ga'ini maaliin ta'ini wama fuudheen godhuuree maaliif amma ana na sodaachisaa deema. Sodaachisaa nuti barsiisti maal Isinillee jirraa? dammoo iyyuu jechuudha.
Sitti Sodaa mujjirraa keessan achumatti wannoon jettani. sitti mujjirraa mucattiin tuqinii biran ga'ii dhaalli siin eeyyamu mucattiin heerumtee jirti. Sooma qabaaf malee jechuudha nam. Amma hin Maqaa soomaa si obsine. dubbadhu malee. Maqaa soomaa si obsa kanaa jiru. Kanaaf amma wanni jedhu. Nuure ila laal waan takka beekan waan tokko beekan. Qo'ee kaam jettatti irra ra'ini fi waan Maal jechuudha? Beeruma Eessa deema? qo'ee kaatti irra ra'ini. Eessa deemaa? Maal jechuudha? Fedha isii malee illee barakkanumaan harkisu. Maal jechuudha isii malee? Akkanumaan wannoo jettanii Maal akkanumaan. Maali? Amma ati faa akkanumaan garam deemu jira mucattiin bareedu maal Meeqoo hameesi? qoo isin amma gara deddeemaa jiru. Oo amma hin deemu. Ati maal taarta? Maal taarama? Maaliin manaa ba'a? Hin beekon. Maatiin Waan maaliin ati na fiddeef hin beekon. Waan manaa baaneef. Maal jettee fiddee dhufte qofa. Nikaan haa hidhuu dhufte. Maal jechuudha? Yattiin heerumtee ni jechuudha bara. Heerumtee. Gaafa duraa maal? Osoo barbaadde isiin ammayyuu isa cinaa dhaabatti. Ani hin beeku nama ani hin beekne na fiddee ani hin beeku. Ani hin beeku waliin beeknu ani dhuma argee yisumayyuu hin beeku ani hin beeku. Maani wanni an beeku tokko hin jiru ani hin beeku. Ka ani beeku maammi maal miti ani ka an beeku maammi siin beeku diimaa gurraacha kan keetiyyuu siin beeku ani dhuma si argee. Maal haasawaa turte? Ani omni wanta anaa sa'i keessa tokko iyyuu hin jiru maatii yaada haasaa malee akka maammi marraa wanna na jechuudha. Yaada isa yeroo Ani sammaa ka ani beeku ka an jaaladhellee maammi maa ka an jaaladhellee maammi maa ka ani beekullee maammi maa siin diimaa gurraacha keetu siin beeku ani siin beeku siin beeku. Kunoo har'a si agarte diimaadha bakka. Siin beeku. Isuma kana hundi Oota amma gara manaa qaba. Maal mucaa adda jira seetanii Soomaan jira malee. Sidaa. Oota mana. Tasgabbaa'e. Maaliif deemu? Hin deemtu hin deemtu. Hin deemu nama faana hin beekne faana eessa deema hin deemu. Isa isa beektu. Hin beeku. Maal isaa beektu? Waa isaa faana beektaa? Nama hin beekne faana deema Isa nama maaliif beekte? Isa hin beektaa? beeka hin beeka hin beeka. Bakka nuuri adabadhu deemu yookaan qaaqan barbaadina bakka deema. Baga galatoomaa yoo naa fiduu keessaniif baga naa fiddan. bakka salphinaa dhaabdu. Bakka indoo haa deeman haa taran jedhu. Bakka maal goota sultaanii waamta deemi bakka atillee Maal deema. koya? Miti koye. Akkasii miti. Isiinus hin Maali barbaadne. kabajaa? Qolaa kabajnu kottu. Oota. Sanii miti koyati maal Kadhiisa taarta. koo. Isiinus hin Fayyaa qabdu barbaadne nama. bakka deemati. Allaahu. Soomaan haa cabsite. Abboo adabadhu.